Ashama harkafune dawat totafi hordoftota radi adam tu akam nagagesani nageni ko kanjala lafi kabaja bakasini jiritaniti isenada kabujucha egan odu gadda kabade sinidia dera matumura ko pikia tinolintura namon youtube channel ki afaria tata subscribe go chudam mati ko nafta sininjada egan odu gadda ti odu bae nama gaddisi suda nama bae akan ilma lafa dhufa ilmo borif biyeta nani jara jedame yaddame kero balero be makasa awwalu jedamu makasa awwal abdurro kana awwalu abdurro kan jedamu nama ganna umri sa kana kudasagali ilmo qacale narra rasasan motumman abairre nyate je chuda rabbin jannata safa kenu jecha isaf kada gocha akata itajefame fi halani itajefamu dande irammo hala bae to ko hasa ubadwan motum matille dugajir tulikiliki mu barbada namota mor manifille dugajir tufi likiliki himu barbada malif sabab nisa oromon hamayo midua oromon hanga yo mitajeba ila guya kan due guya kan idame guya kan mali jede jedan sababai damef sabab ore gamef namni bekun garida jerake na wantim tu beku kamnu motum manis gurban yo kan namot ajesu kan oso badiyu nikabate qabeto atu oso dando bar biyita kayo dugu masera ka qabatu tate yona ni balle sayu balle san ki ajjecha oso ntane qabame akumana makamitu sera biratti wan barbaji zum ilallemu ka qabu rasasan damu mali barbaji se kuni ma dargisisa motum manam nyata taw garsisa sila hiriri video jirate me biyota america biyota guddatani biyota aro mallala hirira motum matta gavetyo bate devin ke rasaso sontane wan atigavate si devisan yodandam yo atiballe sa qawatte motu wan atiballe hetesan in toatamta yachu motum man kun hara irgamu namni waballe se toatu so dandaw ajesu garummo badi takankab amma mucana rajjebame kun wan hirira bayef qof hirir man sunu hiriru jequm sankam hirira namqorani jaragen ila etti devina wa hirira ti warrot hirira yamtanif warrot ala kanatesani hirira yamtanif duranis hirira bane bein ani barakuma la akura torba biya bae dengadde jechu hirira duran argine bein hiriri dur oromo geza tigafa bam oromo kuta ku tokko ta uko famiti oso namni tokko manati nafin magala fi badiano solafati nafin bukae mirgo ofi falmataturi harra inni malif dabam inni malif dabam beitu warri ala gunis hirira baji dinam ajaju male morali ummata torun dandan ummata tension gochun dandan tarsimo masakun dandan inni tokko bayjada inni tokko bayinjada bar ofi lamanu yu motumma murman yoka hirira rabaydani barrefa masanakani jijire jiragu yaydan kanarra qerrom burjajofte hiriri dura milyona tamba amwar anama kudani bay mejara ken hirira kanalala hiriru makanalala nawme chana rajje bam kunna kudanna malije manta hirira sankesa kanajje motum manis hanga kenenu argedeni nu fitajira ichu kanu dafarti zemo warra amma hirira bajede kana malib oso ummata ka kaumse tinorin oso tarsimon qabatin ofifu wal murma hirira nama kudani bayzi zani lubbu nama ballezi sani jachu da motum manis warri alatis ittigafatam tanzeina gezat warri ajajen jachu da warri harra maqa ho gansatin oltesan akkanati silenji se jawab akkanati silenji se warri durani warri duranis akkanati motum manji fate injivanno nama dura bifu arra de mama jiru kana ndu feya jaran mid ugaulitimu motum ma qof qomatu faydan ka bolisin koman nutis wol koman warri motum ma mormin wol koman kaka umso ummatati umu daddabun ummat wol fakkesani kuta go to korai ri basu daddabun yo ummata fecisi su ta imale injiban no vin fayetu dura andursa woli gala isinum tu warri ala jirtan ko dadara geza malo woli gala lubbu miskina din tabatina malo abban ilmo harasanin barbad biyin barbad isasa ta unqabu lubbu ke nyafille gatin kenna mukab lubbu miskina genatif gatin kenna mukab
miskiina erga mootummaan dantaatti qabanne ummanni dantaatti qaba isin ummatarra itti ergitanii itti ficisiisina yoo dandeessan tarsiimoon akka masakaman taasisa meejira kenna bar nama qaanfachiisa hiriira ani umrii kiyyarratti magaalaa keessatti hiriira nama kudhanii hindiidamaan baamu laal bara nagaruu guutuun guutuutti gaafa amma dura labsamellee oromoon kutaa harargee fi oromoon kutaa arsii xiqqoo xiqqoo shawaa kana namni muraasni gara wallaggaa kanallee bahee jira namnummaan muraasni injifachuun akkatti hin danda'amne kanaaf malli maalin re malli jiru duraan dursa oromoon nama tarsiimoodhaan masakamuu masaysuu danda'u ummata qeerroo kakaasuu danda'u nama argitee jibbaa mootummaa qofa raabsuu osoo hin taane akkaataa itti mootummaan kun itti injifatamu itti kufu kanarra nu oofu barbaada oromoon kana barbaada nama akka jawaaritti jechuun osoo hin jarjarre wallaahi gaafa jawaar hoggansa turetti gaafa jawaar qeerroo kakaasaa turetti kennama natti fakkaate wanni kun ayidoonnu an hin beeku oromoon takka osoo kutaan waliin qoodin baharraa harargeerraa booranatti baalerraa shawaatti osoo hin jedhin jimma osoo hin jedhin oromoon kutaa 11 dhoo'ee ba'aa ture oromoon kutaa 12 ta'ee jira yam baalee bahaa bilixaa ta'e akka godinaatti yoo deebiin garaan na gubata gaafa ati dhugaa jiru feesbuuk irratti baatee dubbattu aboo arraba kanaan lafaas balleessan arrabaan lafaa nama balleessuu miti ummata lubbuu miskiinaatiifis gatii kenna mootummaan gatii kennaaf hin jiru ummataaf isin gatii kennaaf ummanni ummataaf gatii kenna akka ummataatti erga si fudhanne isin humti gatii kennaaf adaraa keessan fooyyessaa akkaataa itti qabsoof nuuf fooyyessaa akka nuuf fooyya'u barbaanna nuti abbaa fedhe maantaan hin hoogganamnaan ka barbaannu hoo hoggansa tarsiimoo beeku hoggansa akkaataa itti duraa duuba keessi of beekudha malee yookaan maal godhaa miskiinni lubbuun badaabbo an akka dhuunfaa guyyaatti osoo akkatti ilaalu rasaasna kana dha'uu hin barbaadu garuu dhugaaf falmee oromoof oromiyaan ijjettee kaatee rasaasni fedhe yoo na waxale seenaan na yaadata rakkoon qabu isa ammaa rasaasni nama waxalee namni agarraa gargaarsa dhabe meeqatu jira rasaasni waxalee dur akkas hin turre nama oromoof oromiyaadha rasaasni waxale oromootu yaalataa ture duraan amma hin jiru lubbuu nama meeqatu bahe yaallamuu dadhabe maal argisiisa kun mootummaa fi warri mootummaa faallaa deemullee ijji isaanii dantaa ofii malee dantaa uummataa kan ta'an argisiisaa jira kun mootummaanis dantaa kursii malee dantaa uummataa hin qabu warri amma anaa beeka jedhullee dantaa kursii malee dantaa uummataa hin qabu isumaayyuu jawaarii dhamuu namatti gammaduu jira rajaa'iba nama maqaa jawaariin daldalataa jawaarii dhamuutti gammadu baay'eetu jira. Haacaalu hunduutti kan gammadu baay'eetu jira bara ofii maqaa haacaaluutu dhaata bara akka kanaa keessa jirra laan bara akka kanaa keessa jirra bara xiqqaa guddaan hayyuu ta'e ila mee gaafa miidiyaa uummata keenyaa kana banaa miidiyaatti mootummaa yoo bante waan mootummaa leellisuufi waan boqqoolloo malee homaan gabaasu gaafa miidiyaa dur uummanni irratti qabsaa'aa ture. Akka taankitiitti itti fayyadamaa ture irra gaafa baatee ilaaltu namuma akkanaaf sii feesbuukii kanarraa azaanaa oolutu hayyuu irratti ta'ee xiinxalaa oolaa namuma yookaan duraan uummata hawwannoo mootummaa wajjin uummata xaragaa ture kana hayyuu ta'eetu maal achumarra baheetu maal azaanaa kana akka kanaa bichatu guute dhugaa dubbachuun firummaan kuttu kana waan ta'eef kun nuuf sirra'u qabaadhaman badii miti nuuf haa sirratu. Jijjiirama nuu godha bakka yoo dandeessan bifa jawaar nu masa keessan nu masakuuf yaalaa dadhabdanis yaalaa bakka immoo lubbuu namaatitti hin jarjarina suutatti wanni hunduu hin dhaqqabama waan ta'eef qabsoon keenyas hin dhaqqabama waan ta'eef suutatti waliigaltee uumadhaatiniin irratti mari'adhaatiniin taa'atiniin laalatiniin gad nuyaasaa malee osoo waliin hin mari'atin. Osoo hiriira beekamtiin qabne maalii jedhanii kuu walirratti ofii keessanii walirratti hin balleessin nus nun burjaajessin ummata keenya tajaajilaa isiniin jedha. Anigaa lubbuu ilmoo namaatu
na arse motion ta yasa e won kaballe sutaten of course yasin injeda wanti sirratu qabu sirratu qaba woluma fi lubbu ke na fi bulayen te nati fontef waliyadun garida eganda wato ta kenya ni kaninje chu barbadu kanuma isinis wanje chu barbada yo jirate inu majira wante hundu garam ofitit qabate ta jira turtina raf ko kono fakata wana dege fatanif galato masin injeda Arreja Adam Tubi namoni channel ki afare ata subscribe go chumati nafta lubbu miskinna ke narabbin jannata godu homa go chunnan denu ba e gaddine ra fayana ta